Garuu amala mootummaa kanarraa waan kanaan dura ta'erraa ka'ee maaliif uummataan diinaa isitti dhufaa jira qawwee hidhadhaa horii baasaa jedhaa kan jedhu uummataaf godhamoo aangorra turuuf abiyyi kana godhaa kan jedhu akkasitti ilaaluun nurra jira. Uummata kana akka humna ta'u atuureef turtii erga gaafee keessatti uummanni akka of tiksu nagaa ofii akka tiksu diina isaa mootummaa haa ta'u dura akka dura dhaabbatu Oromoon akka hin fincillee disarm godhe Oromoo qawwee hiikkachiise. Mootummoota Itoophiyaa dhufaa birraa akkana godhaa ture. Minilik irraa jalqabee maaliif ummata humnaan cabsan Oromoon ummata humnaan cabe. Ummanni Southern Itoophiyaa jedhamu kun Sidaamaa, Kambaataa, Hadiyyaa, Walaayittaa, Kafichoo kana ummanni Oromoo wal cabe kuni humnaan cabe. Yeroo humnaan cabsan ummata kana mirgi isaan dhoowwan tokko keessaa tokko akka hidhannoo hin qabne gochuudha. Ummanni hidhatee ofirraa hidhannoon lola mootummaa hidhannoon si cabse hidhannoon ofirraa cabsita karaan biraan jiru kadhaan nama hin baasu. Ummata Oromoo akka hidhanne gochuun akeekuma hojii mootummaa Habashaa mootummaa Itoophiyaati. Abiyyi illee san itti fufe akka aangotti dhufeen ummata Oromoo hidhannoo irraa hiike. Maaliif Oromoon ni irraanfata. Namni irraa namichi kun mootummaa Oromooti yeroo dhaabbate jedhu baay'ee of sobaa baay'ee dhugaa waakkata. Dhugaan jiru Abiyyi akka aangotti dhufeen diina cabsuun qaba jedhee ka itti duule jalqaba ummata Oromooti. Ammallee akeekaa fi amantiin mootummaa Abiyyi kan Oromummaa wanni jedhamu Oromoon akka ummatatti jiraachuu aadaan Oromoo guddachuu Oromoo seenaan Oromoo barsiifamu Oromoon ufiin bulchuun hin barbaadamu. Maaliif faallaa Itoophiyaa gufuu impaayerummaa Itoophiyaati jedhanii waan amananiif jecha. So kanaaf amma qawwee bitadhaa yoo jee Abiyyi akka Oromoon bilisummaa isaatiif aboo waboo wajjin dhaabbatee loluufi no akkasiif miti. Akka aangorra turuu Abiyyi gargaaruuf malee Oromoof jechuu miti. Abiyyi fedhiin Oromootii fi fedhiin immoo Abiyyi garagara. Oromoon kana ni beeka jee yaada. Oromoon mirga abbaa biyyummaa isaa deeffachuu qaba. Gatiin Oromoo fedhiin Oromoo kana bilisummaa barbaada. Biyya isaa irratti bilisa ta'uu barbaada. Addunyaa kana keessatti Afrikaa keessatti gulantaa kabajaa saba guddaa Oromoo kanaan malu qabaachuu barbaada. Gaafiin Oromoo kana caqiinsi koloniyaalistummaa Habashaa waan irratti fide hunda irra aanee deebi'ee bilisoomee abbaa biyya isaa ta'uu barbaada sabni Oromoo. Qabsoon Oromoo gaafiin Oromoo hundeen kana. Abiyyi kana barbaada? No. Abiyyi yoo torteef akeekni isaa ittiin deemu nilleen duraan firoota kan jedheen warra impaayera kana jaaran. Itoophiyaawinnet warra jedhu Itoophiyaawinnet maal akka ta'e ni beekna. Faallaa Oromummaati. So natti fakkaata Gaajallaandi amma yoo qawwee bitadhaa diinaa dhufaa jedhee Abiyyi diina ofitti heddummeessee diina hedduu qaba amma eenyu wajji Abiyyi lolarra hin jirre ummata hunda wajji lolarra jira. Kanaaf Oromoon na gargaaraa na hambisaa aangoo kiyya kamoo aspirationii hawwii aangoo mootummaa aangoo imparara ta'uuf qabu na harkatti doomsuuf deemanii na lolaa jechuudha malee Oromoof jedheet Abiyyi qawwee hidhadhaa jedhee sababa tokko akka waan akkas jedhuuf hin argu. No reason hin mul'atu ragaan tokko hin jiru kan san agarsiisu. Ganna torban yookiin 6-8 Abiyyi aangoo mootummaa Itoophiyaa irra ture waan Oromoo irra gahe ni beekna waa'ee Oromoo waan inni jee ni beekna Oromoonni meeqa akka dhuman ni beekna Abiyyi sanumatti fufa geeddaramiinsa yaadaa
irralleen eegu hin jirus jeetiyyaa. So yoo haalli kanaa dhufe dhugaa biyyattii san keessaa humna addaatu lola Abiyyis angorraa dabarsuudhaafis dantaa ofii filleefis qabsaa humna addaa qabsaa jira. Humni qabsaa hundinuu mootummaa kanas dabalee Oromoo irratti guddinni Oromoo cabsuutu Itoophiyaa keessatti aangoo qabachuu jechuun guddisee hunda caalaa Oromoo cabsuu jechuudha. Finfinnee qabachuu jechuudha. Abiyyi faallaa Oromoo fi Oromummaati. Abiyyi wakiila Itoophiyaawwinnatiiti. Alliance mootummaa Abiyyi barka Abiyyi fi Biraanuu Naggaa fa'aa bara. Biraanuu Naggaa Dr. Biraanuu Naggaa jechuu kiyyaa wantummaa inni qabsoo siyaasaa keessa seena jee dubbateeyyuu Itoophiyaa Oromoo irraa eeguufii jedhe. Abiyyi fi Biraanuu wanni wal taasise kana. Oromoon yoo kan hubanne nuti booda gaabbuuf deemna. Humna hedduutu ka'aa jira. Humni Amaaraa ka'aa jira. Warri kibbaa Eertiraas dabalatee nuti warri kibbaa waltaanee Tigree Amaara waltaanee jechaa jiru. Kun waltaanee hoggaa jedhan ammoo Abiyyi qofa irratti miti. Oromoo irrattis jechuudha. Haalli kanaa ni jira. Haala kanaaf ammoo Oromoon anaaf Oromoodhaaf maaltu nuuf mala maal gochuu qabnaa. Wanni barbaannu immoo beekamaadha. Biyya keenya dhuunfannee biyya keenya irratti abbaa biyyaa fi mootummaa keenya ijaarachuudha. Ummatoota biraa wajjinis hariiroo qixxummaa irratti dhaabbatee wal kabajuu irratti dhaabbatee fedhiidhaan tolfachuudha. So qophiin nuti goonu mootummaa kana dabalatee humnoota impaayirummaa Itoophiyaa Abiyyi irraa fudhatanii ammas Oromoo irratti diriirsuu barbaadan. Hundinuu humnoota impaayirotaatti dura dhaabbachuudhaaf Oromoo walii galee dhaabbachuu qaba. Humni har'a jaaramee qawwee qabatee dantaa Oromoodhaa security Oromoodhaa tiksuudhaaf jaaramee bosona jiru waraana bilisummaa Oromooti ABO WBOdha. Oromoon yoo qawwee barbaade ABO WBOf haa kennu. Lolu hirmaachuu barbaade qawwee isaa qabatee ABO WBOtti haa makamu. Karaan itti Oromoon iggitii jireenyaatis argatu. Biyya isaas wala boomsuutti argatu. Karaa kana malee Abiyyiif loluun kisaaraadha Oromoodhaaf obboleessa koo. Yoon tarii yeroon deebisirraan fadhee na yaadachiisi isa dhumarraan jalqabee deebisuuf carraaqa. Haalli lolaa amma Itoophiyaa fi Eertiraa jidduu deemu jira taakka. Haalli immoo warri humnoota kibbaa jedhamu kan Northern Sameen Sawoch jedhamu Hizboch kun jira. Oromoodhaaf maaltu mala ka jirtuun deebisuudhaaf carraaqa. Wanni irraan fadhee jiraate na yaadachiisa. Yoon irraan fadhee na yaadachiisa. Haalli lolaa amma Itoophiyaa fi Eertiraa jidduutti haalli lolli ta'uudhaa jira. Xiinxaltoonni hundinuu xiinxaltoonni biyya Oromoodhaarraas ala ta'an Itoophiyaarraas ala ta'an ka addunyaa keessa jiranis akkaataa itti himanitti. Haala qophii mootummoonni lamaan gochaa jiran irratti dirraa ka'anii akka mootummoota lamaan kana jirutti lolli ta'uuf deemu qophiirra akka jiran hundaan walii gala. Lolli akka hafan qabneetti dubbatama. Maaliif sababni lola kanaa? Reefu Abiyyi fi Isaayyaas qubeellaa walii kaa'an jette. Walitti heerumanii turan. Akkas miti wal jaalatanii walitti heerumanii. I don't know hamartiin Abiyyi Isaayyaasti kaa'e quba isaa murtee haa rakkitu. I don't know what happened. Garuu walitti heerumanii turan. Warqee Wallaggaatiif Isaayyaasti kaa'e Abiyyi. So mirqaanaa ture yeroo sana. Mirqaana isaa lama walii galanii Eertiraafis haalli itti Oromiyaa saamuu akka banamuuf warra immoo Abiyyi mormu hunda Eertiraas giteessee akka waraantu Oromoos dabalatee Tigrees dabalatee akkas ture paartiin sun waan yeroo gabaabaa ture.
maaltu amma gara lolaa kana geesse akkanan observe godhetta kan ilaalutti jeequmsa amma gaanfa Afrikaa ta'u hundaaf sababni Abiy nama fageesse yaaduu danda'u miti waan tokko qabatee itti fiigaa in fashalaa kabiratti fiigaa amma Abiy empirummaaf deema emperor Itoophiyaa ta'uu barbaada akka Minilik akka Teediroos akka Haile Sillaasee emperor ka humna hundaa ol qabu kan biraa hundi tajaajiltuu vaasal ashkara wakiilsaa keessatti hojjetu Abiy akkasitti saniif deema. Kana karaatti dhugoomsu tokko immoo deeggarsa ammas uummata Amaaraa argadha jee kan itti yaadattu dura Somaaliyaa wajjin waa memorandum Somaliland wajjin walii farramanii Itoophiyaan bishaan bahara diimaa argattee baga gammaddee jedhe yaadattu just gana tokko moo lama dura arganne jedhanii utaalan kaadireen saa kaatee utaaltee gariin kun achitti hargeessatti mana jaaranna jettee harkuma dhaan nobody thinks wanni Abiy godhaa jiru kun maraatuudha ka jedhu hin jiru harka dha'uu malee jala kaattonni isaa amma sunis we knew it yeroo san haasofnee jira waan ta'uu danda'u miti jennee jira heera addunyaa faallisa it will never happen ejjennoo ijoo fudhanne rekardii keenya hagaafas ilaaluu danda'ama amma immoo maal ta'aa jira amma immoo bishaan bahar karaa Asab argachuu qabnaa jedheet lolaaf qophaa'aa jira Abiy wal lala waalama adda gargar baasuu qabna biyyattiin Itoophiyaa suni naggada ofiitiif maaliif hulaa port ittiin karaa baharaa karaa bishaan baraa qabdu argachuu dandeessi kan jiru karaa heera addunyaatiin karaa heerri kennuutu jira kaammoo heerri kennaneef biyya namaa biyya biiraa humnaan qabattee portii qabaachuu hin dandeessu faallaa heera addunyaati heerri addunyaa akkaataa itti biyyoonni landlocked ta'an baharaa wajjin daangaa hin qabne biyyoota baharaa wajjin daangaa qaban keessa darbanii tajaajila portii argatan heerri addunyaa waan lafa kaa'ee qaba Itoophiyaan sanii kan barbaadu Abiy sanii kan barbaadu territory dhuunfatee bahara san qabatee humna waraana bahara navy naval forces jaarachuu barbaada kuni Eertiraadhaaf akeekkachiisa guddaadha gaa Eertiraan Abiyyatti dhufuuf deemaa jettee lolaaf qophaa'aa jirti Abiyyis humnaan Asab qabannee Itoophiyaa paartii Itoophiyaan dhabde portii Itoophiyaan dhabde kana balbala bishaanii Itoophiyaan dhabde kana Itoophiyaaf agarraa jedhee qophaa'aa jira akka Itoophiyaatti yeroo gartee lola garee lammaffaa sadaffaa wajjin lola baasan ummanni biyyaa hoojee utaa irra dhaabbataa illee iyyaadu Abiyyis akkas yaadaa jira duratti namoonni yaada kanaaf baay'ee iyyan humnoota siyaasaa Amaaraa turanii humnoonni siyaasaa Amaaraa amma Abiy farka dha'an jiran ofiifu ajandaa tolfatanii qabsorra jiran faannoorra jiran Abiy credible miti amanamaa miti jaaleeti malee sila ni fedhan Abiy sila this ajandaa warra Amaaraati kun ajandaa warra jala kaattota legacy Minilik kun so lolli ta'uu danda'a akkaataa qophiin kun deemaa jirutti akkaataa gara lachuu waliif qophaa'aa jirutti lolli kun waan hafu hin fakkaatu lolli immoo hamma hin ta'initti ta'e jennellee guutuutti dhibbatu nama rakkisa garuu haalli lolli ta'uu deemu biyyoota lamaan kana keessatti waan haqamu hin fakkaatu maaliif Abiyyis deddeebi'ee bishaan baharaa argachuu qabna jee murteessee jira waraana isaallee amansiisee qophiidhaa jechaa jiru qophii Abiy kana laalee Eertiraanis qophaa'aa jirti tumsas jaarataa jiran lolli kun waan hafu hin fakkaatu takka Eertiraa Itoophiyaa jidduutti waan hafu hin fakkaatu takka kan lammaffaa Eertiraan dhiuma kana gannuma lama dura Abiy wajji taatee ummata Tigraay fixutti bobbaate nama miliyoona tokko oltu dhumee jedhame amma immoo in agarraa hin dhageenyaas Eertiraa fi Tigraay gariin isaanii gariin Abiy wajji dhaabbataa jiru gariin isaanii immoo Eertiraa wajji dhaabbatanii
ajandaa dur dulloome ka Tigraay Tigriin jedhu mootummaa namoota afaan Tigree dubbatanii jaaruu ka jedhu hono mari'ataa jiru isaanis hin dhageenya kanallee. Kunis waan hafa qabu natti hin fakkaatu. Maaliif ta'ee ka jettu yoo taate look siyaasaa keessatti yeroo murtiin godhamu haalli yeroo akkasi dirqutti murtii goota. Amma diinummaan Isaayyaas fi Abiy jidduu jiru diinummaa Tigraay fi Itoophiyaa jidduu jiru caala hagas guddaa miti. Amma Tigraay Abiy jireenya keenyaafuu gaaga'aadhaa bakka jiru gahee jira. Tigraay amma Isaayyaas wajji dhaabbachuun nuuf faayidaadhaa bakka jiru gahanii jiran. Inni darbe isa ammaa haala amma jirutu nu dirqaa kan jedhuun deeman hubatamaadha kun. Gara biraa immoo amma koalishinii kana caalaa bal'aa jiran maska kan amma dubbatamaa jiru karaa noorzii kana. Tigraay fi Amaarri Tigraay fi Eertiraa walii galte Tigraay fi Amaarri hoo walshaktii guddaa isaan jidduu jira. Isaanis garuu waliin ta'an jechuun hin danda'amu. Ka isaan wal taasisu tarii isaan jidduu deemu Eertiraadha. Akka isaan itti ajanaa itti walii galan nuti warra kibbaa ka jiru kun. Warri kibbaa kun kibbaa isaanii hunda qofa qabatanii yoo walii galanii deeman impaayarri Itoophiyaa diigame it's good. Miti akkas duwwaa tahaa jennallee hin yaannu. Laala noors warra kaabaa jechuudha. Oromoo in sodaatus in tuffatus. Dhageenya hoggaan nu tuffatan hin dubbatu. Wanni nu sodaataniif Oromoon kun guddaadha. Oromoon kun ka'ee biyya kiyya yoo jedhe waa nuti Oromoo saamuu hin dandeenyu kan jedhu qabanii. Oromoon ammoo jaaramellee humna nu caalu ta'uu hin dandeenye jedhanillee ni tuffatu. Kun Oromoon beekuma qabna jechuudha. So haala baay'ee walxaxaa ta'eetu gaanfa Afrikaa fi impaayera Itoophiyaa keessatti deemaa jira. Tarii lola guddaa ta'uu deema. Wanni Oromoon akka Oromootti hundi of gaafachuu qabnu. Kana keessaa nuti akkamitti injifannoon baanaa isa jiru. Humni tokkollee humni Abiyyillee humna Oromootii miti. Warri har'a Abiyyi humna Oromooti jedhanii jiran sobduudha. No evidence nu agarsiisa mootummaa Abiy ganna 6-7 hojjate kan isa humna Oromoodhaa godhu ragaa fidaa nutti hima. Hinjiru. No evidence gabbaa dubbadhaa jala kaattonni Abiy. Abiy waan kanaaf dantaa Oromoo tiksaa mootummaan isaa security Oromoo bilisummaa Oromoo garantii godha in this turmoil. Laaqamiinsa haala adda addaa kana keessatti Oromoodhaaf tola kan jedhan beefidaa nu garsiisa. Abiy faarsuun deebisaa miti kanaaf. Akka Oromoodhaaf hamma ammaa maal hojjate? Abiy jechuun bara mootummaa battee urgeessaa ajjeese. Mootummaa Oromoota baay'ee ajjeese. Manni Oromoo manni hidhaa Itoophiyaa deebi'ee ammallee afaan Oromoo dubbata bulchiinsa Abiy keessatti. Haacaaluu Hundeessaa lakkoofnee fixuu hin dandeenyu. Namoota Oromoon jaalatu, namoota Oromoon kabaju, akka Abdul Jabbaar Hussein kana fa'a meeqa Muhammad Amin Bireensa Yaachisan Baabbileet lakkaa'uu hin dandeenyu. So warri har'a Oromoodhaaf Abiyyi gaaraantiidhaa eeggitiidhaa mootummaan Abiy jettan gad ba'aatii ragaa tokko nu garsiisa hin jiru zero. Abiy inumaayyuu yoo tolteef Eertiraa wajji Tigree wajji faannoo wajji dhaabbatee Oromootti garagala. Yoo ragaarratti dhaabbannee dubbanne haalli fakkaatu kana. Faannoo faatu Abiyyi tuffate. Abiyyi humna keenya ta'uu miti jedhaniiti amanamaa miti nama dantaa keenya tiksuu miti jedhanii itti garagalan. Tanaaf jecha Oromoo maaltu nuu mala kan jedhu
nu uf gaafata. Nu warra bilisummaa keenyaaf kabajaa namoomaa Oromootiif dhaabbanneetu waa'ee hegeree Oromoo mari'achuu walii galuu nu barbaachisa. Haalli amma deemaa jiru kun warri Noorzii warri Kaabaa deemaa jiru. Lolli dhufu tarii ta'uuf deemu kun empire Itoophiyaa guututti geeddaruuf deema. Tarii empire nu hin jiraatu yookiin empire akka haaraatti jaaramu dhaabbatuuf deema. So Yaldandi kana keessatti ani Oromoon injifataa taanee biyya keenya dhuunfannee keessaa ba'uudhaaf tokkummaan kaanee qabsaa'uu malee filmaanni biraa hin jiru. Hundi ka warri nagaan qabsoofna jedhu warri maal jedhu warri Paltalk warri Facebook everybody an Oromoodhaaf concerned taane kan jedhu hegeree keenyaaf hegeree maalummaa keenyaaf eggitii keenyaaf bilisummaa keenyaaf Oromiyaaf Oromoof nu laala kan jedhan haal duree tokko malee hegeree Oromootiif dhaabbannee bifa hundaan qabsaa'uu duwwaatu nu baasa. Kanaaf gaa hiriirri humnoota akkana. Hiriirri humnoota warra Noorzii Eertiraa dabalatee warra Kaabaa miti warra Kaabaa Eertiraa dabalatee faannoo dabalatee gara humna tokkotti deemaa jiran. Warri karaa kibbaa saawuzii kuni abdii guddaan qabaa warri akka Sidaamaa Walaayittaa Kafichoo Kambaa dantaan isaanii historically lafarratti illee Oromoo wajji deema. Nuti gaafa jabaa taane humna guddaa kana hundaatu nu wajjin tumsuu mala. Oromoon garuu kun hundi walitti dabaluun caalu by the way yoo lakkoofsa taate jaaramaan humnaan qixxoofnee dhaabbachuu qofaadha. So haala baay'ee interesting time haala baay'ee sodaachisaas haala ammas carraas qabuutu dhufaa jiraa jechuudha. Ka itti qophaa'eef carraa ta'a. Nuti haa qophoofnu sadarkaa hamma ammatti waraana bilisummaa Oromoo waraana ga'u qabaanneen beeknu Oromooni eega cabnirraa booda waraana guddaa qabnaa qabsaa'ota jajjaboo qabnaa hundi keenya walii gallee waraanaanis jaarmayaanis ilaalchaanis gar tokko dhaabbanneet bira keenya qabsaa'uu qabna. Garuu ammalirran deebi'aa Abiy Ahmad guddaa qabdanii ragaa tokko illee hin qabdin agarsiiftanii no single evidence to show us gabbaa nu garsiisa. Kana waan ta'eef gaa diinni hammaatus Oromoon Abiyyiif loluun dantaa Oromootii miti. Warra immoo impaarummaa dullacha deebisuudhaaf nutti deebus lolus equally the same. Abiyyiin loluu fi warra impaara dur deebisuuf deemu dura dhaabbachuun hangaragarummaan argu. Dantaa Oromoo hoggaan laale. Gaa kana haala kana akkatti ilaalaa. Deddeebinee mari'achuu qabna. Deddeebinee haasa'uu qabna. Wanni akka gartee tumsa yeroo dhaabbachuu barbaachisaa ta'a. Yeroo wanti kana uumametti yes yoo jiraate. Kan kunis marii gaafata. Marii fi waliigaltee sabaa gaafata. Hunda caalaa garuu ufitti amannee humna ta'uu duwwaatu filmaata saba keenyaa filmaata dantaa keenyaati jeen deebisuu barbaada. Mootummaa Itoophiyaa dhufaa darbaa tajaajiltee ammas gabrummaa ofirratti jabeessina seenaan keenya akkas ta'e. Odoo Oromootti hin gargaaramin Oromoon capheen beeku Habashaadhaan. Oromootu qoraan meeshaa Habashaaf ta'e Oromoo gabroomsuu gargaare. Waan tokko na yaadachiifte bara I think 1988 yookiin 9 fakkaata. Namni hundi ni beekaa Jeneraal Marid Nugusee nama jedhamu dhaga'uun olfatillee. Jeneraal Marid Nugusee kuni yeroo sanii Chief of Staff akka Jeneraal Birhaanuu Juulaatiif waraana dargiitiif. Jeneraal Marid fayyaa dhabeetii Awurooppaa iddoo nan itti wal'aanamu san itti baradhu san itti wal'aanamaa ture Awurooppaatti. Military hospital biyya sanii keessa ture. So Jeneraal Marid waliin bare dhaqee Harargeen ture Harargeettis wal barree ture
hospitaala san dhaqeetiin gaafadha Jeneraal Marid nan gaafadha. Yeroo tokko Afghan Confidential wanni jedhamu barreeffamni jedhamu tokko ba'ee waa'ee Jeneraal Marid kana baay'ee faarsee barreesse. Namni kun nama dandeettii qabu, nama Mangistuu Hayilamaariyaam illee bakka bu'ee Itoophiyaa hoogganuu danda'u jedhanii barreessan. Amma barreeffama kana fuudheetiin Marid bira dhaqee Mangistuutti deebi'anii Mangistuun probably waan kana argatanii jiru si ajjeesu hin deemini jedhee. Kana malallee waa'ee uummata keenyaa waa'ee saba Oromoo kan akkamitti ilaaltu jee wajji haase. Namichi akka ilmatti na ilaalaa baay'ee oppilli na wajji haasa. Waan jedhan siima waa'ee Oromoo yeroo san. Warri ammallee kaalibarii akka isaa san qaban jellee yaaduun na rakkisaa. Jeneraal Marid maal naan jedhee roorroon uummata keenyarra ga'aa jiru. Nuti loltoota Itoophiyaati Jeneraal Chief of Staff military dargii saniif Jeneraal Marid Nuguseeti. Roorroon uummata keenyarra ga'aa jiru bakka obsinu darbee jiraa naan jedhe. Afaan Amaaraatti illee geeddareet kan minitaaggasoo balaay ሆኗል naan jedhe. So kana egaa itti hime waa'ee uummata keenyaas akkas jedhe. Booddee haalli kun ni geeddaramaa naan jedhe. Isaan yeroo sanii ka namichaan sodaatin naan jedhe baay'ee tuffata ture warra dargii kana inni baay'ee tuffataa nama beekalleedha nama waa dubbisuu halkanii guyyaa kitaaba dubbisaa nama military training duwwaa miti nama really addunyaas beeku nama akkasii ture Marid. So haalli kun ni geeddaramaa naan jedhe anaan. Haalli kun ni geeddaramaa wama tokko waadaa naa galii naan jedhe. Barumsa kee yoo fixxee gara biyyaa deebi'i. Ammas akkanumatti dhugaanatti haasa'ii naan jedhe. What? Of course dhugaanatti haasa'ee kana jechuu barbaade warri militarii keessa jiran akka Marid Nugusee ta'aa jechuun barbaade. Nama gaafa san roorroon saba Oromoo irra ga'aa jiru waan obsinu bira darbee jira naan jedhe jechuudha. Hubannaa loltuu mootummaa tokkorraa Chief of Staff mootummaa kan turerraa waan akkasii hoggaan dhaga'u yes uniform illee uffatan mootummaadhaafis lolan Oromummaan waa'ee Oromoo rakkoon Oromoo irra ga'utti dhaga'ama jechuudha. Danda'a jeeti. Well, arra warra uniformii militarii uffatan haa ta'u, warra sibiilii ta'an haa ta'u, kan Oromoo ta'an hundi yeroo haalli akkanaa kun uumametti eessa dhaabbannaa jedhanii of gaafachuu qaban. Dhuguma meeshaa let us say warri duratti booji'amee OPDO tahee TPLF aangesse empower godhe. Ammallee akkasumatti humna biraa ofirratti aangessuu barbaaddu moo Oromoo aangestanii Oromoo wajji aanga'uu barbaaddan. Amma warri lolaa jiru kuni really Abiyyi aangessuudha. Nothing else. Abiyyuma aangora tursiisuu yoo ta'e malee Abiyyi immoo Oromoof diina akka ta'e number 1 diin isaas Oromoo akka diina lakkoofsa tokkoffatti akka laalu beekamaadha. Empire Itoophiyaadha. Farra bilisummaa sabaaf sablammoota Itoophiyaatti farra ummata Oromooti. So empirummaan Itoophiyaa diigamuu sanboota hariiroo qixxummaa fi kabajaarratti dhaabbate ummatoota hundaa wajji qabaachuutu waan sirriitii kanaaf qabsaa'uu qabnaa jedha. Fakkeenyaaf recently Chief of Staff Birhaanuu Juulaa waan jedheen koot godhuu barbaada. Biyyattii tana nuutu walitti qabee jiraa waraana kanaa walitti qabee jiraa Israa'een bittinnooftii jedhe. Ismaayyuun gaafadha. Hamma yoom waraanaan biyya tana walitti qabdee tursiiftaa? For how long? Hamma yoom? Biyyi tokkolee addunyaa kana keessa waraanaa walitti qabamee kan bulu Itoophiyaa malee hin jiru. Itoophiyaa waraanaan dhaabbatte waraanaan tursiisaa jiru. Maaliif? Waraanaan tursiifamoo kan miidhamu kan ajjeefamu kan
kan dhumaa jiru ummata koloneeffame kana. So karaa irra wayyaatu jira. Warra loluufis karaa irra wayyaa jira. Warra Abiyyiif loluufis karaan irra wayyaa fi sirriidha. A very different and correct path. Saba ufiitiif dhaabbachuudha. Yeroo the Horn of Africa, Gaanfa Afrikaadha. Warri North fi South fi maal walitti deebi'ee seenaan jaarraa 19ffaa deebi'ee dhufuu deemu kanatti namuu ganda ofiif biyya ofiif haa dhaabbatu, saba ofiif haa dhaabbatu. Warri people laal namni ideology qabu, namni commitment ilaalcha siyaasaa qabu Abiyyiin hin sobamu. Warri Abiyyiin sobamu dhugaa dubbachuudhaaf dhugaa dubbannaa garaa ofiitii fi gooftaa sun tajaajilu malee mishinii biraa qabanatti hin fakkaatu. Kan qaban yoo jiraatan ammoo kunoo hin agarraa ba'anii dhugaa Oromootiif dhaabbachuu hin qaban. Waan itti waltaanu Oromoo saba keenya biyya keenya dhuunfannee saba keenya bilisoomsinee nagaa isaa security isaa bilisummaa isaa tiksuudha. Oromoon sirna dhabne sirna bulchiinsa dhabnetti deebi'uudha, abbaa biyyummatti deebi'uudha. Sambooda namoomaa fi hariiroo namoomaa ummatoota hunda wajjin qixxummaa irratti dhaabbatee mari'annee qabaachuu hin dandeenye. Hariiroo haaraya biyya haaraya Gaanfa Afrikaa haaraya dhaabbatuuf haa qabsoofnu malee emperor deebifnee tursiisuudhaaf qabsaa'uun har'atti yoomillee barbaachisaa mitiin jedha. Mani bena,